Mo'aan kee harka kee Hojii koo ta'uu isaa baay'eetti beekta. Saa ilma wayii jira saa nu elmitu. Nama nu elmu nama. Hin elmitu ree? Hin elmitu ree? Koo inni dhiiste mooti? Maal isaa walmuu? Har'aa deema. Eh? Har'aa deema. Maal taate ani Ishee amma hin elmine kottu saawwa. kaannan ashi kottu. Saawwa elmee hin beeku. Maal Ashi taate? qabee nan. Akkam jirtu hordoftoota kiyyaa bakka jirtanitti nagaan kiyya sinaa qaqqabu jecha akkuma isin beektan akkuma beekamu har'a piraankii isiniif qabadhee dhufeen jira. Piraankii kanas akka itti gammaddan abdii guddaan qaba. Piraankii kunis akkas kunoo waan kanatu jira. Waan kana baadheetanii dargaggoota ijoollee dhalaas yoon arginan gaafadha. Gara caalu dargaggootan gaafadha. Maaliif piraankiin kun xiqqoo isaan mufachiisuu danda'a jedhee waan hin yaaduuf jechuudha. Kanaaf waan kana baadheetanii kottuu hojii kee tuftee hojjechaa jirtamini hojii hojjettan jiraanii maal jedhee na gaafachuu danda'a. Kottu asii mana keenya deemteetu saa elmitaan jedhaani nama kanaan. Namni kun aaruu danda'a yookiin fiilingii biraa keessa galuu danda'a. Kanaaf eessayyuu hin naqinaa haga dhumaatti na hordofaa. Chaanalii kanaaf namoonni haaraa taatan yoo jiraatan immoo subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Kanaaf nu faana turaa. Fayyoo. Nagaa al tokko. Jireenya maal ta'a? Maaf? Maaf? Sun hojii nama biraas hojjecheera. Bueno. Ani nama biran deemaa jira malee. Hojii moo noormaali? Namuu dhimma waan na barbaadu. Hojjechaa jirta moo ni? Hojii yeroo maali? Kun hojii hojjechaa jirtu sarara sigaara isa amma si hojjisiisuuf. Ha? Lama gibbii kee lama gibbii keessa jira asti hojjetta. Maal lama? Maali moo? Hojii intini sa'aatii lamatti hidhameera garama isin ilmamme isattu sa'a ilmi tama. Elmi ta'a. Maal jechuudha? Hin hojjettuma sa'a ilmuu jechuun ilmitee hin beektu. Hin beeku. Innis ta'e Elmaan ture? miti. Jechuun akkas jedhan kan obbo Gaaddisaas itti elmame. Lakka. Dhaabadhu kaa qoyi maala? Maanni qoyi? Nama filtee hojjettaati? Maal jechuudha? Jechuun egaa kan obbo Gaaddisaa ilmite amma ganama isin ilme isaa ilma mooraa kana keessa jira. Galtee ilmite gaafa. Naannoo baashu. Naannoo baashu. Qoosaa miti. Maal taate ani Ishee hin amma elmine kottu kaannan saawwa. ashi kottu. Saawwa elmee hin beeku. Maal Ashi taate? qabee nan elmine. Maal elmita kan? Kottu ashi. Kottu ashi qoosaa ture. Qoosaa ture kottu kun. Qoosaa ture. Eh bro, akkamii? Hello. Akkamii? Nagaadha ni? Jirtu? Raateettan deemtaa hojii? Hojiin deemta raatte? Eh? Hojii maal? Hojii hojjechaa jirtu innis ta'e? Maal hojjeta? Barataa. Barataadha. Jechuun hojii hojjechaa jirtu inni kan safara bogaaddisaa fa'aa kan safara bogaaddisaa fa'aa hojjetaa jirani? Lakki lakki. Eh? Hin hojjettu ree malee deemte? Hojjetaa miti. Innis ta'e moo moo na taana? Eh? Miti kan hojjetaa turre. Saa ilmaan turreef? Saan elmitu? Lakki ati. Eh? Lakki. Maaliif? Hojjetaan turres hojjetaan jirus. Maal sumata hojjetaa jira? Dogoggorteen. Eh? Ni dogoggorteen. Dogoggorre maaliif suma? Kan obbo Gaaddisaa sitti elmamni? Eh? Kan obbo Gaaddisaa sitti Obbo elmamni? Gaaddisaa yoo beekoo? Maal taate ati? Beekamni Qaldaa harta moo dhugumaa dhaarte? Eh? Qaldaa harta moo dhugumaa dhaarte? Maafan qoosa jechuun yoon hojjetta ta'e qabiitti hin deemna. Eh? Hojjetaa jirus hin beeku sani waan akkasii. Maal taate na? Dhugaa rabbi? Namni isa yoon dhiise ta'e malee akkamitti hojjetaa jirtu? Saan elmuunni? Fayyaa miti maal? Eh? Fayyaa miti yeroo? Maal jechuudha? Maal dhaarta? Amma amma gabaree jijjiiramaa dhufe jechuu yaaddeeti moo maal? Fayyaa qabu namichi. Sirrii miti. Eshi qabiitti deemna. Maal ofirraa kuttaa? Maal taate? Eshi yoo raawwatte ta'e baanee. Eh? Eessaa dhufte? Maali ani osuma maal taate? Eessa? Magaalaa kana? Maal kan obbo Gaaddisaa sitti elmamni? Ani eenyu ta'uu koo na beekte? Sun akkuma isaa elmitu hin beeka. Maal akkamitti isaa? Kamitti? Si beekaa akkatti elmitu. Akka elmi elmaa harta taana. Eh? Elmaa harta taana natti elmuu dandeessa. Miti sitti elmi taanee si bira dhufe. Saaluma lamma. Oye, ti qaldaa jirta moo dhuguma gaasaa jiru? Maal odeessaa jira? Maal qalda maal taananii? Amma hin deemtuuti? Narraa deemi. Eh? Narraa deemi. Ishi amma hin deemnu shiraattee taanaa hin deemnu. Qodaa fuudhiitti hin deemnu. Eh? Garrabu. Eh? Nama garrabu. Nama garrabu. Ati garuu mucaan akkamteedha? Aso maanni akkamitti hojii kee kaaddaati? Hojii isaa ta'uu wanti mirkaneessu maaltu irra Maa inni taappellaa narra jedhamu. Taappellaa maaltu irra? Maal jechuudha? Maal sun intini maal mana maxxansaa itti taappellaa baattaa silaa nama miniati? Nama irra jirtani. Jechuun hojii kee waan kee harka kee Hojii koo ta'uu isaa baay'eetti beekta. Maal dirqama Eessatti na barreeffattee? beekte? Si beekeen naan dhufe mana boggaadisaa tan si beeka. Ani Ee. maal hojjedha jechuudha? Namni bogaaddisaa eessa koo eessa? Haalli kunoo asii hojjeta. Ilaa sa'aatiin iyyuu geera amma sa'aatii 10:27. Innaa kana maal taata Hin deemnu? Maal taate odhaa jirtani? Eh? Maal taate odhaa jirtani? Deemnu ishin hojjettu? Eessatti adii deemaa jirti? Eh? Deemi. Koo hin deemne isaa walakkaa isaa Walakkaa sa'aatii ture. Deemnee ilmi naasee. Hojiin hojjettu? Ee hojii. Jalatti illee hojii jira. Eh? Isa jalatti illee hojii jira. Akkuma se guddaa galatoom ishii waama itti ilaalu fani si waraabaa ture. Si waraabaa ture waama itti ilaalu fani rakkoo se dhiifama ishee. Piraankii ture ishee. Eessa deemaa jirtu? Na hojii ta'e wayin hojjettani? Hojii maali? Saa elma wayi jira saa nu elmitu. Nama nu elmu nama. Beennu ka. Beennu. Saa elmitee hin beektu mooti? Qabii ta'e akkuma teetee olii maqamnee elminaas. Yoomi? Kunoo as gibbii kanadha. Saa lama jira. Beekamaati. Naannoon beeku. Kottaa Waaqaan elminaa. ilma hin beeku. Ilma hin beeku dhugaa waaqa. Maal amma intini maal taata saama ilmaa guddatte yoo as geessee gammagaa saama qatta. Dhugaa eessa? Isti akka akka godhate beekaa. Harki nama mucha tura irraa ture fakkaata. Haala tun beekee hin Bishaan. Kan rakkoon qabu maali? Ani hin beeku dhugaa. Ishi walakkaa walakkaa fudhanna amma ilmi. Ani hin beeku. Kochi dhaabadhu kaa. Maal ta'a yoomuu dandeesse irraa ilmi jedhee. Maali? Nan sodaadha. Kottu ishi qoosaa ture. Nagaa namni? Akkam? Naguma? Hojii hojjettaa? Hojii qodaa kana qabiiti. Saa elmuu hojjetti. Sawa ilmu? Ee sawa elmuu. Sawa hin qabu. Sawa hin qabu. Jechuun ati qabda osoo hin taane inni elmi ta'a kan kee. Maali? Hojjechaan turre? Sun situ hojjeta naan jedhanii hin jedheen. Sawa ilmu? Eessu targi? Yoo tokko fi. Achuun kanaan duras hojjetaa ture inni. Dogoggortee ta'a. Dogoggortee ta'a. Namni ture. Namni ture. Koo inni dhiiste mooti? Maal sawa ilmu? Akka jedhaniiti. Akka Maali isaan beekaatu namni hojii kanaan dura hojjetu beektaa deebi'ee nuffee waan biraa jechuun barbaada. Maal ta'a yoo dhuftee itti taate nama namne malee nus. Yoo tokko jechuun jaa. Yoo tokko si. Kan obbo Gaadisaa hojjechaa hin turreeti? Dogoggortee ta'a. Dogoggortee ta'a. Namni jechuudha. Maal ilmuu hafe? Maal ilmuu? Sa'a. Nama kan biraa sitti fakkaatedha. Wal sitti fakkaanne? Yoo jira. Nama barbaadu sana hojii. Maali suma sammaa suma garuu maybe nan dhiise yoo ta'e rakkoon qabu. Afaan Oromoo dhageessan? Afaan Oromoo dhageessan? Maal afaan Oromoo haasaa irraa situ beekaa isaa jallisaa irraa. Tokkoffaa isin jedhani? Ee si'i. Maaliin na gaafachuu dandeessan sitti gaafachuu? Maal hojii keetu maaf si gaafadhu? Akkamitti maalitti ni beekta? Eh? Kan hojjechaa turteen No. hojii Istu hin ta'e. himaa ta'an fa'aa horii intin hojii boona na horsiisu mana aannan wanti irratti hojjechaa turre. Dura adda hodhu maal ta'e? Namni sichaara. Eh? Ana miti sichaara adda hodhu. Sumaadhaan dhimma. Isa miti gashte naa biraasti fakkaata malee. Isuma maalii sannis beekaa intin jechaa jiru inni maas qayyasa isaa mara. Malee suma. Eh? Ati ofii kee sammuu kee nagaadhaati. Dhiisi garuu. Eh? Ati ofii sammuu kee nagaadhaa? Sun maa nagaa ta'e naan si gaafachaa jira maal? Sun nagaan ta'e ta'e qabxin Mee barbaadee kanasuma kaayiti? Eh? Kanasuma kaayiti? Eh? Dhaqii na waami kottu. Naa maali? Isa kana ta'e aannan elmaa siin jedhan sana fidii kottu ati. Maal amma ati maal goota wanticha piroofaayilii makeedhaa? Callistee maal taate? Eh? Dargaggeessa miti akkamitti callistee dhufte? Qeerroon maaf adda hin baafattu waan? Jechuun qeerrummaa osoo hin taane kun hojii kee irratti si gaafadhee ati immoo meebi nama filtee hojjetta? Ati immoo hojii koo irratti nagaatee jirtu. Callistee uummata. Kaaffee taa'u gaachaa jirta ammas. Jiran qoose qoosaa tureeti. Piraankii ture ishiis waraabaa ture godha. Nan qoose malee ati nama akkasii miti. Anis callisee waan nama gaafachaa jira. Hordoftoota kiyyaa piraankiin amma ammaatti qabanne siniif dhiyaanne kana fakkaata. Piraankii kanatti akka itti gammaddan akka itti bohaartan abdii guddaan qaba. Viidiyoo biraan hamma walitti deebinutti nagaan tura.